Ashama akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan Qiddoo YouTube akkuma barame subscribe like gochuudhaan na jajjabeessaa isiniin jecha. Egaa eeluun haala maalii keessaa akka turte yaafana wanta beekamaadha jechuudha. Guyyaa har'a misraachoon dhagahee uumaa koo biraa badhaastinaaf kennameera. Kennaa koo kana immoo abbuma sanattan himuu qaba yoo jettu haasawaa turte jechuudha. Egaa yeroo darbe na dhukkubaa ture. Na dhukkubuyyuu guyyaa har'aa hospitaala yeroon hani deemu wanta biraatu natti himame yoo jettu dubbatte. Sana booda looliin dhufee gaaddanni dhufee booddee gammachuu guddaan qaba. Naani gammachuu kee maalidha? Ani haala kanaan iyyuu si arguun koo guddaa natti toleera. Garuu natti meennaani ani yaa'aab fa'ii waametoo jira. Isaan waliidhaanii dhaga'uudha kanatti qabdu yennaani ani isaan faana bakka ciqiciqiin na jibbisiisetu jira yoo jedhu dubbatte dirqama dhagaafa jettuuni erga isaan dhufanii immoo baay'ee si jeeqeera. Egaa haalonni darban wantoonni garaagaraa ni jiru. Isa kanaafiyyuu dhiifama. Kana booddee ani jireenya kee gidduu matumayyuu hin galu. Jireenya kee fataa itti jiraachuu dandeessa gaafa jettee dubbattu jechuudha. Egaa isaanis nyaara saniiwatti gurguraa turan jechuudha. Mucayyoon ishiin sunis jechuudha gabira jirti waan ta'eef jechuudha. Sana booddee galatoomete kana jechuu keedhaaf kana nutti himuu keetiidhaaf ergaa inni jedhee jechuudha. Mucittiinis immoo jireenya keessan keessa deebi'ee hin galu jechaa jirti. Kanaaf wanta jeeqamtu hin jiru. Gammaddee bashannantee jiraattaa gaafa jettuun jechuudha. Ishiin amma dudduuba jira jechuudha. Dinqiin addaa jechuudha. Gadhifama namatu seenaa jira mana. Dinqiin guddaa ajaa'ibni tokko jira. Guyyaa har'aa egaa kottuu walgeddara bakka gaafettuuni looliidhaanii maaliidhaaf jedhanii bakka eeluu loltu taa'ee jira jechuudha. Eeluun garuu hanga kanatti ilma dhiiraa hiriyaa ishii kana ofitti sisuu hin qabdu turte jechuudha. Isa kanatuyyuu yeroo garaagaraa abbaa manaa ishii faana yookiin immoo hiriyaa ishii faana walitti nama buusa jechuudha. As darbeetteen kaa hordoftoota maali rakkoon qabu asumatti itti himi jettee mucayyoon. Bakka har'a bichaan barbaade sana kanaa booda hin fedhu hani as naaf darbu teessoo iddoon taa'u irreennaan maali jennaan garaa qabachiifte. Garaa gaafa qabachiiftu henna jechuudha. Maanni gaafa jedhuun urguus neenyi garaattan baadheetten jechuudha. Wanta hin beeku sirum waan jedhu wallaalee jechuudha. Hin gammanne ani baay'ee gammadee jira jettee inni ka'ee dhaabachuu barbaade mucayyoon maal barbaaddeetu karaa biraasii ta'uu didee karaa biraasii qajeeluu didee walsii qabachuu dinnaan karaa kana dhuftee jetteeni. Egaa akkuma gaafa guyyaa qalabatii ishee lul gadduu jalqabee naaf hin gammanne jettee haammatte jechuudha. Ani nama kanatti sineegne ture iddoo kanatti sineegne tureyyuu inta as jedhee siyyaanne ture nama kanarraa maaliif foofte yoo jedhu lola kaasee ture jechuudha. Haa ta'u malee egaa wanta taasisne hundayyuu ni beektaa. Gaafa algaara wajjin bulan sana ani mee jedheera akkamitti cal jedhamee bulamuu danda'a jennaan umtuun taanetti immoo shumtuu ofishiitti dhufte jechuudha. Lakkaa egaa dirqama. Dhiira faana bultee taataanaan ulfaa'uun dirqama. Isa dhugaan siniin jedhe. Eeluun immoo biraankii garaagaraatiin akka durba taate qarree akka taate qulqulluu akka taate haasawaa turte jechuudha. Hundi keessaniyyuu ni beektu jechuudha egaa isa kana. Sana booddee ani eenyummaa koo dabarseen si kenneetteen isa kanaafiyyuu isa kana namantu jetteen nama na waan shakkuun qabu jennaan bakka hundumti isaanii giraa gabba'amanii waan godhan gaafa wallaalanii akka barbaade ta'ee balbala saaqqatee baay'ee jechuudha. Luula koo jaalallee heelooti. Eeluudhaan hin jaallata isa dhugaa malee hiriyaan lafaa qe'ee akkattiidhaan hin dhaadatu. Mucayyoon hin boochi
Imboochin qirreettee jechuudha. Dhugaa itti amanteetta ka imbaana jechaanii turte jechuudha. Inni gammachuus barbaadeera dhugaa miti kuni ani yeroo lammataadhaaf dhiifama si gochuu hin danda'u isa kana jennaan ka hospitaala deemnee ilaalamuu nan danda'a jettee jechuudha. Isheen tamanteetti waan ta'eef sana booda gaafa isaan yaa'anii isaan kun akkana garagaranii jechuudha. Jaalala isaanii ibsachuu eegalanii jechuudha. Eenyuuf eenyu Yaabii fi Eeluu jechuudha. Concretion Eeluyyee dhugaa Eeluudhaan baay'een ishee jaaladha. Xankaaraa jabduu waan taateef jechuudha. Umurii kanatti jabduudha isa dhugaan siniin jedhenna. Yeroo ishiin darbe akkatti gaddaa turte baay'ee na gaddisiisaa turte jechuudha. Yeroo hiriyaa qabatteef hiriyaan jalaa bu'u harkaa bu'u jechuudha. Mucaan kun iyyuu walitti isaan deebisuu danda'a gaama waan hundumayyuu dhiibnee jaalala keenyatti hin deebina jedhanii shubbisaa turan jechuudha. Baay'ee gammadaniiti isa kanadha siniin jechuun jaaladha. Aniyyuu baay'een si gammadeen siin jedha Eelushaa. Warri gammadan immoo bagaa si gammachiise jedhaanii siniin jechuun jaaladha. Dhugaa dubbachuu fi isa kanadha ka. Irraan tala garaanu dhiitaa irra xiqqoo ishee akka durii miti. Suma dhugaati. Kana cara bakka af warri nama yala abbaa manaa fudhatan sina dhumatte enna baga nyaatin inde qoricha dhugaa rabbi inde maal abbo inni fataadhee jiraata.